Tan Simiraan irra godisee agarte jechuudha. Viidiyoo har'a isaan gadhiisan keessatti Muktaariin fuutee mana caaltuu deemtee caaltuun harkaa fudhattee oolte. Yaa subhaanallah. Osoo fudhattees maal ta'a abbaa ilma seetiiti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa jirra jirtu bakka jiraatanii sa'a kana keessa isiniin jedha akkami nagaa qabdanii fayyaa qabdanii. Alhamdulillah rabbil alamin nagaa kiyyaa har'a keetiin jira shukrii rabbiin badinis noo maal keessa jirtan isiniin jedha. Bakka jirtan maratti nageenya rahmaan isin bira haa jiraatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa isiniin jaalladha isiniin kabaja. Osoo gama yaada kiyyaatti hin darbin dura subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Please na bira dhaabbadha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa warri subscribe naaf gootanii na cinaa dhaabbattanii maatii naaf taatanii jirtan immoo hedduu tokko naaf galatoomaa. Warri maatii naaf hin taane akkuma gaseentaniin subscribe san gurraachessaadhaan natti dabalama maatii naaf ta'a isiniin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa egaa akkuma beekamu viidiyoo Simiraanii fi Muktaarii fi caaltuu argee waan ajaa'iba keessaa Simiraanii caaltuunis ni lolti Muktaariin ni lolti jechuudha. Gootummaan isee adduu nama ajaa'iba. Gootummaan isee abbaa manaa fi haadha manaa adda baasuudha, gidduu seenuudha, mana isee geessitee lolchiisuudha jechuudha. Har'a viidiyoo har'aa keessatti abbumaafu Muktaarii fuutee mana caaltuu geessitee kiu jettee jirti jechuudha. Manni caaltuu mana iseetti fakkaachuun sa'aatii sanatti rifattee jirti jechuudha. Maaliif jennaan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa iseen yeroo achi dhatte YouTube irraa fuuna jedhanii deemanii garuu gaafa caaltuu bira geessuu dhiigii danfee maaliif akka danfee hin beekne waan kanaan dura tumamte waan kanaan dura taateetti dhagahame natti fakkaate. Kanaan dura caaltuun akkuma beekamu qabdee hiitee YouTube Muktaar irraa fuutee gudii agarsiistee gadhiiste jechuudha. Simiraaniin caaltuu maal akka taate agarsiiftee gadhiiste jechuudha. Simiraanis ammoo gootummaa caaltuu, obsa caaltuu, sabrii caaltuu agartee jirti. Har'a kanarratti wallaahi dhugaa rabbii dubbachuu fi caaltuun hedduu tokko sabarte jechuudha. Maaliif gaafa isiin jaarsa isee irraa fudhattee isee afoo dhuftee dhaabbattee akka barbaaddee haasoftee akka barbaaddee godhattu kana osoo sila dhagaa fuutee mataa keessa buustee bashak goote hin wallaalle. Caaltuun garuu sabrii qabdi, obsa qabdi. Dhugaa rabbii dubbachuu fi akkatti Muktaar caaltuu fuudhe hundi keenya ni beekna jechuudha. Caaltuu daa'ima xiqqoo kutaa 8 barattu. Butiisa bara durii bara akka keenya hafe inni haaromsee caaltuu butee jechuudha. Mana barumsaa keessaatu seen barattu hiriyoottan see biraa butee haa ta'u akka ta'uttu ta'ee fuudhee walitti dabalamanii haadha abbaa manaa fi manaa ta'anii ilmaan waliin argatan. Har'a immoo obboleettiin keenya Simiraan dhuftee gidduu isaanii seentee bultii isaanii laaxxee jeexxee jirti jechuudha. Garuu hedduu tokko sabrii qabdi wallaahi dhugaa rabbii dubbachuu fi akkasiin itti obsaan taragaaggaatee callistee waliin haasoftu nama ajaa'iba jechuudha. Achi keessatti kan na ajaa'ibe Muktaari. Yeroo caaltuun dubbattu gara caaltuu ilaala, yeroo Simiraan dubbattu gara Simiraan ilaala jechuudha. Gidduu isaaniitti akkuma ta'u dhabe. Kanaan callisi yoo jedhe adaas geessee natti galagalte jettiini. Caaltuudhaan callisi yoo inni jedhe mirgan qaba dubbachuu jettiini. Dhugaa rabbii dubbachuuf caaltuun mirga qabdi dubbachuuf. Maaliif abbaa manaa jalaa hattee jirti waan ta'eef dubbachuu mirga qabdi. Simiraan ammoo akkuma dhatteen silaa sabartee waan deemaniif sanarraa fudhatanii deemanii bareeda ture garuu harakaata gochuu barbaadde. Innumaa dhagaa fuutee akkatti darbuu goote jechuudha. Harakaata ajaa'ibaa tokko fiddee turte Simiraanii garuu hin milkoofne. Caaltuun sodaata akka hin qabduuf jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuu wanta achi keessatti na ajaa'ibe. Namitti kana asii deemsisii jennaan nyuseen Simiraan kiu jettee hedduu tokko jeeqamtee akka waan caaltuun Muktaariin irraa fudhattutti fakkaate. Innumaa Muktaariin asitti sii dhiisee si biraa hin deemu jetteen. Hogguu iseen namitti kana sii deemsisii YouTube keessi fin kennaa hogguu seen jettu mee daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa akka seen taate ilaalaa. Simiraan lafa lixxu dhabdee boolla seentu yookaan goda seentu dhabde jechuudha. Akka waan caaltuun fudhattee mana seentu itti fakkaate lafa seentu dhabde jechuudha. Kottu Muktaar kottu Muktaar ni deemnaa si dhiisee hin deemu jettee qabdee akka daa'imaa qabdee argifti. Nama guddaadha bar dhiiraa bar yaa subhaanallah ajaa'iba wallaahi. Dubbii zabanaa kun garumatti qaban hin qabu. Akkuma godhan hin jiru, wanni dubbatan hin jiru, wanti jedhanis hin jiru jechuudha. Dubbii zabanaa amma
keessumaa wanti abbaa manaa fi haadha manaa wal godhaa jiranii maaliif akka ta'e hin beekne waanuma akkasitti heddummaata jechuudha. Daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya ni agartanii miidiyaa kanarra wanti deemaa jiru abbaa manaa fi haadha manaa wal loluudhuma jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku yaa'iin gidduu isaanii deemuu malee hin agartu jechuudha. Carraa caaltuu kanaa fi carraa obboleettii keenya bunii tokko wal natti fakkaata. Buniin illee akkasiin itti osheetti herumte agartanii jirtan. Garuu har'a osheef bunii illee waan godhaa jiran. Diraamaa taatee dhugaa taatee Allahu alam rabbitu beeka. Lachuu isaanii jechuudha. Maaliif jennaani irra guddaa namni abbaa manaa fi haadha manaa ta'ee yeroo ammaa kana miidiyaa kanarratti piraankiitu baay'ataa, diraamaatu baay'ataa. Bakka wal shawwaduu yookaan wal gowwoomsuu yookaan daawwattoota pirankii gochuutu heddummaata jechuudha. Yeroo sana keessatti namni miira keessa galee miira aariitiin jechuudha waan barbaade komentii jalatti barreessa. Zambii namaa kana funaannata jechuudha. Yaa obboleewwan kiyya ofii keessanii dalagaa keessaniif jettanii daawwattoota keessan zambii keessan seensisinaa. Caaltuu fi Simraanii Muktaar dhugaa taatu soba taatu waan hin beeku garuu akka argaa jirutti akkuma dhugaatti deemamaa jira. Garuu ammoo Rabbi keerii haa godhuu fi anarra wanti na ajaa'ibe waa'ee Simraanii jechuudha. Ofumaaf iddee dhuftee ofumaafuu akka waan Muktaar achitti hafuutti fakkaate sodaattee fudhattee deemte jechuudha. Fudhattee deemte yogguun isiniin jedhu yogguu inni deemii yuutuubii irraa fudhadhee deemaa jiru. ጭራሽ በእውነት ነው jettee amaariffa silaa akka Oromoo dagachuu yaaddee jirti natti fakkaata. Amaariffuma kana olii gadi hin deddeemti. Akkasii daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa yuutuubii irraa fudhadhee dhufaa deeme jennaan asii si dhiiseen deemu caaltuu bira si dhiiseen deemu ittiin akka waan daa'ima xiqqoo yoo namni dhiisee deeme daa'imni kun waa balleessitu yookaan immoo waa jalaa badu yookaan daa'imni kun amma daa'imni xiqqoo tokko yoo bakka tokko keessanii deemtan bakka tokko teessee siinee hedduu jechuudha. Maaliif daa'ima of hin beektu jechuudha. Bakka sammuun see ajaja deemti. Kanaafuu Simraan Muktaariin akkas goote jechuudha. Asii si dhiiseen deemu inni caaltuu bira si dhiiseen deemu ittiin viidiyoo kaleessa moo dheengadda gadhiisan keessatti immoo atu du'i bakka isaattiin maal taate obboleettii kiyya iseedhaaf sabbaa manaatii bara iseenuu sitti hin dubbanne iseenuu waa tokko hin dubbanne iseen kan miidhamtee jirtu kan zallamamtee jirtu waa takka hin dubbanne ati osoo qabbaneessitee gad of qabdee dubbattee si wayya. Maaliif hojii rabbiin beekan abbaan manaasee kuni yookaan sigatee haadha warraa kiyya ka jalqabaa kan an jalqaba bultii maal akka ta'e itti bare bultii gad dhaabbachuun maal fakkaatu fatanaa hunda keessa darbee fatanaa sana keessa darbe fattanamee keessa darbee haadha manaa koo jalqabaa naa wayyaa siin jechuus ni mala hin jarjariin suuta ejjedhu jarjaraa reettiin oroodhee mammaa kaanii jarjartee Muktaar kiyya jettee mataarran kaatiin haadha warraa isaa jalqabaa kan haadha ilmoo isaatii filachuun mala guyyaa rabbi isa qajeelche namni tokko immoo achitti nafuunuma jijjiirama innillee qajeeluun mala jechuudha. Kanaafuu jarjartee waa hin laaqin siin jedha Simraan keenya homaatii miti. Caaltuu ati immoo sabrii jabduu qabda maashaallah tabaaraka rahmaan hanga kana obsitee jira kan lamaan haasofsiisuun keeyyuu wallaahi barumsa namaaf ta'a jechuudha. Nama jarjaruu fi nama ariifatee waa gochuu deemuu fi nama ariifatee waa balleessuu deemuu fi obsitee nama abbaa manaa keessirraa fudhate nama abbaa ilmoo keetisirraa fudhate tasgabbiidhaan yeroo dhaabattee harka marattee dhaabattee haasofsiiftu obsa cimaa qabaachuu kee agarsiisa jechuudha. Dubartii jabduu ta'uu kee agarsiisa. Dubartii obsituu dubartii of fuulduratti dubbiin kun akkam ta'uu deema garam deema jettee yaaddu taatus ta'uu sirraa baratamaa jechuudha. Obsi kees baay'ee tokko barumsa namaaf ta'a. Kanaafuu obboleettii kiyya jabaadhu atis akkasumaan itti fufinsiin jedha. Wallaahi hedduu tokko namatti tolte hedduu tokko nama mararte jechuudha. Yeroo isaan lamaan dhufanii akka itti fokkoran kophaa isee dhaabattee yeroo itti haasoftu kophaa miti garuu rabbii waliin jirti. Rabbii gaditti jechuu barbaadetti daawwattoota fi kabajamtoota kiyya namni rabbiin qabummaa waan dhabe hin qabu ni beektanii. Kanaafiyyuu obsi caaltuu hunduma keenyaaf barumsa ta'a jechuudha. Nama bultiin isaa jalaa baddee jirtu rabbiin haa qajeelchuu fi rabbiin bakkatti haa deebisuuf jenna daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Ani har'a wallaahi Simraan ofumaa fiddee ofumaa fixxe jedhan tokko ta'e ofumaa mana seesin geessaa
YouTube keerraa fudhattaa jettee achi geessitee gaafa achi geessu immoo akka waan isheen isarraa fudhattu rifattee kiu jettee akka taatu dhabdee kottu ni deemna jettee Muktaariin harkifattee kaate jechuudha. Kanatu na ajaa'ibnaan har'a fidadhee dhufee yookaan immoo viidiyoo irraa maree isiniin jaallattotaa fi kabajamtoota kiyyaa yaanni qabu kana fakkaata. Subscribe, like, share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Aga viidiyoo biraa walitti deebinutti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.